Jiraannu rabbumaaf jecha haa goonu, yoo dandamne immoo haa dhiisnu. Akkas tura wayya malee ajandaa waa tokko godhame jedhamee kan biraadhaaf gochuun gaariidhaa miti. Yoomillee ta'u anaaf innis obbolaadha. Nama biraallee ta'e obbolaadha. Maaliif jennaan, muuminni hundumtu, muslimni hundumtu obbolaa waan taateef jechuudha. Anaaf obboleessa kiyyadha. Hamma fedhe na arrabsu, hamma fedhe ani isaa arrabsu, hamma fedhe na rukutu, waan fedhe naan jedhullee anaaf obboleessa kooti inni. Walitti dubbanna malee boru numa deebina. Maaliif muslima ta'e muslimni eessa hunda gorfataan jira nan gorfadhe. Wanti asirratti ba'ee gorfadhe, viidiyoo sana asuma irratti waan hin argeef isa gorfadhe. Ammoo kan saalaalee namni biraallee irraa barataaf inni asirra gorfadhe malee osoo viidiyoon sun akkasii miti ta'eeti keessaanis bilbilee dhugaa isa takka ni jedhu WhatsAppiin dubbachuu nan danda'a ture. Utuu waa'ee dhuunfaa kiyya ta'eeti, fakkeenyaaf waa'ee kootosota itti dubbachuu nan danda'a keessaan dawwalee. Isinii galee? Kun immoo waa'ee uummanni dhageedha waan ta'eef, uummatuma keessatti kun akkas akkas miti, waa'ee diinii waan ta'eef dubbadhe. Saniif yoo dingata asirratti waraabuun koo sallee mufachiise awfiinaaf haa jedhu. Akkas, jazaakallahu khairan mubee malee waan hamaadhaaf miti, akka waan hamaaf hin taane atuun beektaa miire, waan hamaaf hin goone. Ustaazota keenya qabsootti jirtu mataa ol nu qabdanii galatoomaa. Rabbi jazaa keessan jannatal firdoosii isiniif haa godhu, duniyaa kiraasiin akka dhansiisu. Lakkii, afaan keessan dura bu'uus hin barbaannu, qalbii nuti cabuu keessanis hin barbaannu. Eebba isin irraa fena, du'aa isin irraa fenaayyuu. Rabbiin si haa milkeessu, jazaakallahu khairan. Akkuma bakka ulamaawotaatti dhaabbattu, gargaarsa ulamaawotaatiif kaaniif miskiinotaaf hin dhaabbatta. Rabbiin siif haa dhaabbatu. Ammoo ilmi namaa gaafa hojjetu immoo numa dogongora. Nan hojjedha gaafa jedhen dogongoraa, gofuu baay'ata, arraba baay'ata. Eenyuun dabalatee iyyuu inuma si arrabsuun hin mala, anuma dabalatee iyyuu. Gaafa waa hojjetan dogongoruu, gaafa waa hojjetan gufatu. Namni ta'u waan gufatu, namni waan dubbanneef hin hojjenne dogongoru jechuudha. Saniifu dogongora dubbatamee dogongorri gaafa sirreeffame fudhachuudha, gara fuulduraatti immoo kan caalu godhamee hojjetama waan ta'eef jechuudha. Saniifu insha Allahu ta'ala waanuma kheeriitti fudhatta. Rabbiin si haa milkeessu, Rabbi umurii si haa dheeressu. Shari'aan gammadaa gashamee insha Allaati amma Shari'aa keessaa. Gammadaa galchaa, wallaahi ustaaz hin hubattu. Maaliif qalbii cabdanii waan ta'eef, qalbii cabdanu malee akka isaatti waraabne viidiyoo. Ustaaz Qalbii Sheekh maal cabe Riyaad sirriitti? galchaa. Qalbii dhugaatti cabeera, cabuu cabeera, qalbii tolan waraabe. Kanaafuu qalbii cabde immoo dirqama walii fayyisuu qabna waan ta'eef, baabaa Sheekh Riyaad wallaahi gaafa sana na jala turanii nan arga. Isin akkuma isin nama isin jala jiru gadi ilaaltanii argitanu, ani illee gaafa sana of jalattan argaa ture waan ta'eef, isaan illee moor isinii ibsuu danda'u jechuudha. Wallaahi subhaanallah, viidiyoo waraabanii mucaarra kaanii gadhiisanii. Meeshin baabaa Sheekh Riyaad tokko tokko barreessaa mee nan dhabe. Galanii? Ayya. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. أهلا وسهلا. Jirtu nagaa ustaazan? Fayyaa jirtu abbaa? Fayyaa jirtu, alhamdulillah. Baga rabbi isin kaa'e mara keessanuu. Amiin amiin inshaallah. كل عام وأنتم بخير أستاذ فرحان، baga rabbi waggaan isin ga'e. صالح الأعمال baga waliin nu ga'e. أعاد الله عليكم بالأمن والأمان. Amiin amiin yaa rabbi, amiin amiin. لا لا، isin ol guddadha, مبارك مبارك jala taa'u. لا أبدا أبدا. An gubbaan taa'u. Wallaahi ustaaz لا Farhaan. داعي الدعاء. Ustaaz Farhaan, gadi bu'uun deema, gadi bu'uun deema. Gadi Hin bu'uun bu'in deema. bakka hin bu'in, hin bu'in, ayyee hin bu'in ishi. Isin ol ba'a gaa, isin ol ba'a. جزاكم الله خيرا بارك الله Namni فيكم. akka rakkoon hin jiru itti أولا fufaa isin. Jazaakumullahu khairan Ustaazati Ustaaz Farhaan, waan isin islaamaa gootaniif ulfaadhaa, galatoomaa jedhaati. Akkasuma mucaa keenya Mubaarak Musammaadha, ilma barakaa, nama yoo hundaa hawaasa kanaa dhaabatu, galatoomii. Waan argeen fiiguu dhabee إنهم لكاذبون jedhee ayata quraanaa tokko gara inni fuudhee mooji gubbaan beeku jala beeku mudhii baasaa fassara. Ummanni kun rabbi isaan haa qajeelchu jennaan, achitti osoo hin baratin islaamummaa barsiisuu isinitti hin dhiifnu, waa biraa kijibaa malee. Jedhee dubbate. Yoo san achi jiraan biraa ka'e, sagaleen tun tama guyyaa sanii immoo badii tabiraatillee jedhee rifadhe. Anillee laale, ammoo dubbii isin dubbattanillee argee tama mariiti haa ta'uu. Kanaaf islaamni وأمرهم شورى بينهم jee rabbiin lafa nuu kaa'e. Akkanatti mariidhaan waa rakkoo gale hiikkachoon kun hayyummaadha. Galatoomaa isiniin jedhaati, garamaan ooyifii walii godhaati. Tanatu wal jala ce'e malee nu hunduu gabaan teenna takka. Keessattuu nama 2700 irratti wanni dhaamadhu yoo jiraate, ijoolleen teenna ta shaahadaa deebite, ta amma barsiisaattu, ijoolleen shaahadaa deebitee barsiisaattu Bukaarii Muslimiin barsiisaan jirtu, Abii Daawudiin barsiisaan jiran, wanni isaan barsiisu jiran. Dogongora arganii biraa dhufan san obboleeyyan isaanii ka achitti hafte san akka hin dogongorre barsiisaaran. Kana akkasitti akka hubattan barbaada. Oduu arge ani dhiisuun beektanii amma nama kaan keessaan dubbisa, nama kaan gubbanaan dubbisan. Wanni cadhisee ilaaluuf hamma Rabbi laaffisetti wanni Ustaaz Farhaaniin bira dhumneen maali an beektu gizee dheeraa bakka kiyyas bakka ofis waan bu'anii hojjetaaraniif. Bakka biroo bakka rakkoon jirtu dhaqaadha. Jala ammoo taa'ee guyya guyyatti osoo dhufee hin naanna'in dhufee hin beeku. Rabbi naa ragaadha kun. Ammoo hoo kanaaf waraabbiin sheekaallee tana fakkaatti, Mubaaraka sitti illee wal hin fakkaatini, tasii wal fakkaatti atillee dhiifama. Ustaazni kiyya ammoo hanga jama'aan wanna jedheef isinillee dhiifama. Maqaa keessaniin ajandaan tokko akka ka'u hin barbaadu anin. Rabbiin umrii dheertuu isinii haa kennu. Tan akkanatti akka naa hubattan barbaada. Mee narratti isin lachuu afoonaa lillaahi garamaan. Jazaakumullahu khairan Baabaa Sheekh Riyaad. Egaa abbaa keenya waan isin dubbattan namni wannaa jedhu tokko hin jiru. Banagaraachin laa ani mataa kiyyaaf wanti hin dallane tokko hin jiru. Wanti uummanni naa baruu beeku tokko. Ani Farhan akka Farhanitti waan hin ofitti amanee fi waan hin beeku malee hin hojjedhu. Yoo dogongorri jiraate ba'ee uummata dhiifama gaafadha. Rabbitti aansee jechuudha. Yoo Rabbitti balleesse san booddee uummatatti balleesse nan gaafadha. Garuu ammoo wanti ani gaddeef mataa kiyyaaf osoo hin taane obboleewwan kiyya kaleessa islaamummaa dhufan. Ani nama kaleessa dhufee miti. Nama mootu waan tokko hubatiin dubbatu miti. Waan hin dubbadhu tokko hubadhee kee dubbadhaan. Maaliif aayata tokko hin dubbadhe, aayata sana osoo irraa hin hubanne hin dubbadhu irratti. Aayata sana keessa seenee namni gaafate deebii kennuuf hin qaba. Waan beekaa ta'e malee irratti hin haasa'u. Isinii galee. Saniif akka mataa kootiif hin taane illee nan beeka. Ani illee mataa kootiif akka hin aarree namullee hin beeka. Yaada isinis hin beektu yaada. Wallaahi mataa kiyyaaf hin dallanne, garuu obboleewwan koo kaleessa dheengadde dhufaa jiran otoo akka koo xiqqoo islaamaa keessa turan bakka kiyya caala hojjechuu nama danda'an ta'anii nan mul'atu yeroo nas taa'ee ilaalu. Jara kanaaf qalbiin maaliif akka cabu goona, maaf duubatti deebisna waan jedhuuf jaraaf hin aare malee ofiif hin aarre. Anarra garuu kan koomaadhaa miti, otoo obboleewwan kiyya islaamummaatti dhufan kan maqaan dhaamee dubbatame abdiis haa ta'u kaanis haa ta'u otoo jaraaf dhiifama jedhamee kan koo rakkoo miti. Ani immoo isa dhiifama gaafadhe natti tola. Anaan dhiifamna gaachuu osoo hin taane jara dhiifamaa gaatan, ani immoo ka'een dhiifama gaafadhaani osoo danda'ame dhiifamaa gaafatuun warra islaamummaa dhufe kana ani immoo bakka jaraa ta'es yookaan immoo dubbii dubbadheef dhiifama si gaafadhu mata hunduratti kan koo rakkoodhaa miti jechuu barbaada. Mee dubbii kana akkamitti ilaaltu Mubee? Ustaz yani shuurii taatan jechuudha. Abdii Raggaasaa dubbatame dubbichattani shuurii taatan jechuudha gaafa sana. Laa akkasii miti ammati. Amma jecha ustaazaa dhiisii Mubaaraki. Lakkii jecha ustaazaa dhiila Mubee. Waan isin abbaa gadaa na caqas gizee tokko, abbaa gadaa na caqas gizee tokko. Amma Ustaaz Farhaan jecha kana rakkoolee ammaa tana deemaa waa'ee Abdii Raggaasaa irratti socho'ee irratti waan ka'eef jecha irraa dubbate namuu. Isheen illee tanaaf dubbatan namuu dubbata. Wanni tun nu bichaa miti, Ustaaz Farhaaniin qofa miti, isilleen dhukkubsiti, nama biroo illee dhukkubsiti. Maali jennaan jara kanatu nu malee nama biraan qabaniif. Atini waan si bira jiraa waan jetteef nama jetteen ibsuun si bira jira. Malee shuurii taatanii hin jedhin. Jecha amma fidanii yoo walii hidhan amma dubbii miidiyaa kana nu oli beektaati. Waa afaan nama kaanii waliin nama fidan. Waa wal bira amma fidanii suuraa kan kee bira kaaniiti. Abdii Raggaasaa suuraa biratti hidhaniiti. Waan jedhameeru argaa jirta. Kun amma ani amma namni wanna miidiyaa kana guddaa walii hidheen beekne kun dhugama jedhee fudha silaa. Oduu guyyaa san waa dhaga'uu baadhe. Kanaaf waan si jira jirtullee ibsi, dubbiin tun ammoo tanaan yoo wal fakkaatte ijoollee saniillee maal fakkaatti? Kanaaf ijoollee saniin dhiifama jechuun ijoollee san diinii irra jabeessa malee sirraa waan hir'isu hin qabu. Ati ammoo jara saniin waa jetteef. Ati jara saniin waa jetteef miti. Akkaanis ta'ee waan si bira jiraa ibsi. Akkaanis ta'ee akka malees ta'ee ustaazonni kana gochuu qabdu jennaan ajajamaadha. Isinii galee akkaanis haa ta'u akka malees haa ta'u. Ati waan si bira jiraa akka jettee bakka itti jettee nama jetteen ibsi. Hawaasa. Wallaahi aziim kan rabbiin kiyya na argu obboleessa kootiif an dubbataa jira iyyii dhufanii Abdii Raggaasaa nu arrabsaa jira jennaani lakkii waa'ee Sumayyaallee Sumayyaa baay'een jaalladha. Sumayyaan akkas akkasii gadi baatee barattee nama barsiisaa jirti jedhee dubbadheera gaafa sana. Yoo akka carraa ta'e obbolaa koo Abdii Raggaasaa dabalatee obbolaa koo gara islaamummaatti dhuftan hundi keessan natti mufattanii jiraattan ol ka'ee dhaabadhee taa'ee miti ol ka'ee dhaabadhee dhiifama guddaa qalbii natti hin cabinaa obbolaa kootu isinii shahaadaa walitti nu hidhee jira soorii dhiifama guddaa onnee koorraa isin gaafadha. Jazakallahu khairan ulfaadhu wanti kana jedhee fi Taa'e. Galatoon. Dubbadhu dhiifama. Dubbadhaa waan dubbatan jiraate. Wanni kana jedhee fi dhiifama gaafachuun isaa jaras fayyada miti. Dhiifama gaafachuun isaa isa sin xiqqeessu, isas ol guddisa malee, ammoo balleessaa ta'eef nam tokko dirqama naman gaafatu dhiifama. Naman ani itti aansee waliin dubbadhe baay'ee jira. Mubaarik qofaaf hin dubbatamne viidiyoon sun. Namni sun illee bakka jiru illee hin ba'a inshaallah jechuun, yoo ka Rabbiin sodaatu ta'e, yoo dhuguma islaamummaadhaaf dubbata ta'e, islaamummaadhaaf jiraata ta'e, hin ba'a namni sun. Fakkeenya isaaf taa'ee yaada. Wanni.